Dhalaa laaxxee hin barbaadu. Amma bakka dadhabbii jira nama waliin qaaquu hin barbaadu abdiyyee. Ani hin fedhu dhalaa laaxxee naan taatu naan taatu wallahi abdiyyee dhiisi narra hin ta'uti. Lafumarra deemee godhadha. Yooma irra dadhabe. Wallahi naan taatu abdii. Haa ifumaa fi galchee ganaa booda eegasu balaa bidhaarra fiingaa duubatiin yaaddu laaxxee. Haa abdiyeetiin akkamii yaaddisaa? Fayyaa qabdaa isaa? Wallahi abdiyyee fayyaa qaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hortee keenya hundi keessanuu baga naganuu jirattan isin jenna. Kabajamtoota hortee keenya, guyyaa har'aa viidiyoo ajaa'ibaa tokko qabadhee isiniif dhufuuf deema. Viidiyoon sun maali yoo jettan, alhamdulillah, zaalikaan illee walitti araaramnee jirra. Ka illii sanillee hanga isii yeroo jettee san malee illii dhuftellee hin agarree. Kabajamtoota hortee keenya, meetiree jenneeni bakka yaani an dhugaa dubbachuuf yaani dubbima shakkii wayii natti fakkaate, isiin ammoo shakkii miti jettee akkana kakatti. Kabajamtoota hortee keenya, waa'ee sanii ofirraa dhiisnee araaramnee nagaan jirra. Kabajamtoota hortee keenyaa, naan jette guyyaa kaleessa jechaadha. Daladduu barbaada, amma ulfaanillee waan jiruuf xiqqoo yaani waan ergadhu barbaada, garaan natti ulfaateera, maal maal naan jette, kabajamtoota hortee keenya. Kanaaf anillee tole jedheenii ture. Har'a ammoo, guyyaa har'aa ammoo mucayyoo ajaa'ibaa takka argeefii jira. Cal jedhee yoo ammoo mana kana fide, kabajamtoota hortee keenya, fedha kan kee fidattee maal maal akkana naan jettee yoo yaaduuf zaalikaan baay'ee hedduu waan hinaaftuuf jechaadha. Kanaaf mucayyoo argee waliin dubbadhee biraa dhufe tana jechaadha. Argee jira, bakka asii fidaa maal maal jedhaani, hanga dhuma sagantaa kootiin hordofaa isinin jedha. Wanni viidiyoo kanallee waraabaaruuf, gaafa mucayyoon tun dhuftee mana kana galte, duraa situu abdii maalumaa fiddee maal maal akka isinillee naan hin jenneef. Maaliif isitu fidi naan jedhe malee an ofii kiyyaa fidaa akka hin jirre ragaa viidiyoo kana isii ragaa godhachuuf jechaadha wanni viidiyoo kana waraabaaruuf, kabajamtoota hortee keenya. Kana isitu daladduu barbaada naan jedhee, mucayyoo ajaa'ibaa takka argee, dhugaa dubbachuuf heerumtee illee hin jirtu, jaarsa hin qabdu, maali yaani nama cinqii duubaarraa hin qabdu jechaadha, firii jirti. Kanaafuu mana kana galtee akka isii gargaartuuf waa hunda waliin dubbadhee xumuree jira. Ana ammoo beekatumaa waan kalee naan jette san argee jira, mucayyoo san bakka fuudhee fidee dhufaani jedhaani, waan isiin naan jettu ilaalla. Hanga dhuma sagantaa kootiin hordofaa isiniin jedha. Kottaa. Mana Lakki maafuu si goone akkamati? Si dadhabsiisaa mure? Ulfa kana harka si dadhabsiisu. Oo'illee hin jira. Oo'illee hin jira isa dhugaadha. Kana dadhabirra caalaa. Hunduma dadhabdee godhu, ulfallee waluma dadhabdee. Kan siin jedhu, waan eda naan jette san si argee jira. Kam? Maaliifi Kam? yoo nama lama taatan mana yaani mana kana keessa kophaa ooluun illee si dabbareera illee mire. Yaani dubartii na gargaartu illee na barbaachisaa naan jettee mire kalee. Ta mana keessa naa dalaytu. Ee, kanaafuu yoo amma itti san si argee jira, mucayyoon goobaziidha. Akka waliin dubbadhee jira, mallaqa illee ammoo nama xiqqoo kafallaafi. Halaas hawannaa jettu bakka ammoo san sii fidaa siin jechuuf. Jaarsa qabdi? Laa, jaarsa hin qabdu, lakki, hin heerumne. Inumaayyuu hin heerumne? Hin heerumne. Kalaas hin fedhu. Maa? Nama jaarsa qabu fedha. Nama jaarsa qabu, nama ilmoo qabu. Way heerume naan hiriyaaf malee. Tana tunnaan taatu ta fidhaa barbaada. Naa Akki barbaada. zaalika akkasii miti. Abdii wallahi hin taatu. Maali na gaafa dhabdee? Yaa akii, mucayyoon fuula qabdii, bareedduudha. Ha? Saniifuu nama kabajaa qabu dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaafuyyuu akkuma naa barbaadetti an waliin dubbadhee erga waa hunda fixee wanni akkasii hin jiru. Kanaafuu naan Abdiyyee, jedhe. bareedduu miti, waan feete maal fakkaane, bareeduma sirraa maal godhan? Mana keessa uffata na haa dhiitu. Human takka takka dadhabe naa dalaydu dhabinaan bareeduma sirraa maal soqamaan? Ee, kakalaasa. Maal goona bareeduma sii maal waan alta adda duub? addaa sii gooti. Uffata sii miicci. Yoo feete nyaatallee sii gooti. Laa Abdiyyee, Sii naan galaami taatu yoo dhis. kan sii taatii dhageeffadhu. Laa, Amma naan taatu dhis Anuu Abdiyyee. naa taate dhee waliin dubbadhee warra waliin dubbatu Lafumarra deemee dubbadhe. godhadhee umarra dadhabellee itti dhis. Anta jaarsa qabdu, ta ilmoo qabdu, ta guyyaa bira ooltee galgala Manni galtu sunillee deemi duub. dhaggeeffadhu Zaalikaa, manni sunillee duwwaa ta'a. Saniifuu mana duwwaa taa'u sanittillee maal goona beektaa? Ha? Ililliinillee dhuftee ittiin si rakkisuu irra nama keessa jiraa jettaan. Kun ililliinillee dhuftee maal maal jettee ofii Maa na natti rakkiftire? Maa ilillee ofirraa baasa? Maal keessa qabdi simmaa? Mana itti galuu dirqama hin qabdu rabdi. Manni duraas galtiimi. Anuma waa'ee ilillii narraa dhaabe nama waa'ee ililliitiin. Duraa yoo as galte amma dirqama manatti deebi'uu qabdi siin. Kanaafuu ati nama ati dhageeffadhu kaa. Asi dhageeffatu jira abdii. Alaa samma eega hojjettuu naaf itti siif fidee jira tamam. Qopheessee jira. Laa san hin fedhu godha abdiyee. Laa Abboo wallahi. qopheessee raagataa isin jedhee Abdii bara. isa hin taatu abdiyee. Sun maaliif hin taane abdii si haa kadhadhu meen. An talaaxxee naa fidii siin hin jenneen. Tokkoffaa bareeduma isiillee laali hin jenne. Lammaffaa ammoo ta ilma qabdu. Ta jaarsa qabdu ta guyyaa dalagattee feetu na bira bultu feetu galtu maqaa jaarsitiin ajajamtu fedhaan. Dhalaa laaxxee hin barbaadu. Amma bakka dadhabbii jira nama waliin qaaquu hin barbaadu abdiyyeen. Ani hin fedhu dhalaa laaxxee naan taatu naan taatu wallahi abdiyyee dhiisi narra hin ta'uti. Lafumarra deemee godhadha. Yooma dadhabe. Wallahi naan taatu abdii. Haa ifumaa fi galchee ganaa booda eegasu balaa bidhaarra fiingaa duuba atin yaaddu laaxxee. Haa abdii atin akkamii yaaddasaa? Fayyama qabda isaa. Wallahi abdiyyee fayyaa qaba. Keef naa maaliif naa fidi naan jette reeshita? Ammoo ta daa'ima ta jaarsa Maal qabdu naa deem. maaliif naa fidii naan jette ree? Ta jaarsa qabduu fi ta jaartii qabdu. Abdii naariin kaatiin maarta isaa. Kana si dubbattu hin argine kaa. An amma hin fedhu ree maal godhan hin fedhu an amma hayi. Nama jaarsa hin qabne maal godha abbaa kiyyaan hin fedhu an. Hayi. Boros garagaltoo abdii ani hin fedhu dhiisan amma bakka dadhabbii jiraan aaruti dhis. Amma aaruu hin qabu abdii yaaniti hin fedhu an kalaas dhisi fumatii yaa dalagadhaan han fidini. Fumatii yaa Laa dalagadhaa hin deemi. barbaadu ani lakki hin barbaadu. Na barbaada jedhee ka dallaalaa kafalee tamam kan na barbaada jedhee ka dallaalaa kafalee erga isiin isaan mucayyoo nagaa namatti nagaa arganii Ati ka'anii nagaa ta'uu maaliif beekta abdii waa si bira ooltee si bira bultee nagaa ta'uu argiteeti. keef nagaa ta'uu waan argitee nagaa namaa kan nagaa innaan jedhanii na himanii Kanaafuu abdii ta jaarsa qabdu naa tokko ta jaarsa hin qabne yoo argite dhisi hin fedhu an kalaas bakka hin barbaadu an maaltu na rakkise maan. Hayi. hin jedhamu akkas. Akkas hin jedhamu maa hin jedhamne maa maa hin jedhamne maa Hin hayi. jedhamu hin jedhamu. Hin fedhu abdii hayi. Kan amma Ajaji argeen keen goote itti ajaja kan kee godhee ajaja keen gooti isiin. Ani mo'attiin nama Yoo ammoo nagaati. ajaja kan keen godha. Naa barbaadi maa naan jette dura. An ta jaarsa qabduu jedhe abdiyyee kiyya. Akkanan ta'e irree abdeetiin. Ta jaarsa qabduu siin jedhe abdiyyee maal balleesse saan? Jaarsa qabduu yaanii jaarsaa waliin mana kana galchinaa ishiiti. Jaarsa waliin miti. Jaarsaa waliin adda baafnee asii galchina moo akkam goonaa? Yoo feetu dalagataa ooltee haa galtuu Maa gargaara. wanni galtuuf laa wanni isiin si gargaartu. Kalaas Maal dhala kana? maanatti hin fuudhini. Ifumaa dalagadha dhis. Waan guutuuf ifumaa dalagadha dhala maanatti hin fuudhin abdii wallahi. Ansii wal dhabuu hin fedhu wallahi abdii. Dhala natti hin fuudhina. Ansii wal loluu hin fedhu. Hawaa kanuma bakka hin barbaadu ta'a. Haganuma ati maa aarta saabdii? Amma afaara mucayyoo waliin dubbadhee fixee ofumaa naa fidi. Kalaas laaxxee hin fedhu ree laaxxee maal godhan fedhu tajaajila hin qabne abdii dhiisi ree ati hayi maa aarti duuba. Hayi reesha aarta ansii wal loluu hin fedhuu jedhan. Yoo dhalaan mana kana dhufte anaaf si hin beenami. Hayi hangana dhalaan baarkatti ba'uun naan taatu ofumaa dalagadha dhis dadhabullee akka fedhi ta'ullee ofumaa dalagadha abdii. Waa dalagachuun naa caalan dadhabullee lafarra deemee dalagadha. Haganuma lafarra si oofaa haaree maal? Haganumaa mikka oo'a kanaan na dadhabsiisa walaa abdii hedduu dadhabaa jira wallahi. Har'a fa'aa reefumaan argitu akkan jiru laafee. Ay, namaa yaaddu immoo abdii ati na uuzu Laa, billaa. namaa Ganumatti yaaddu. abdii yaa uuzu billaahi. Laa namaa yaadduu miti ofumaa daladduu naa fidii na dadhabsiisee. Ati ni dhaarree maaltu si aarsisa? Argine yoo faaree miti mootii waliin dubbadhee fitee jira. Maal taasisa? Inta jaartiin tiyyan feetoo dhiirra abdiyee. Kee jaartiin tiyyan feetuu maal yeroo waliin dubbadhu san jaartiin tiyyan feeti jedhee amma immoo afaan maaliin jaartiin tiyyan feetuu jedhaan. Amma jaartiin tiyya kalas nama bidhaa argattee dhiin abdii. Laa hin jedhu. Akkam goona duu? Asuma fidee Hin ta'u wallaahi. Dhageeffadhu. Laa abdii hin ta'u wallaahi abdii hin ta'u. Dhiis abdii hin ta'u. Tajaarta qabdu. Abdii hin ta'u itti dhiisii jedhan kalas dhala mata akkanatti fidin. Ajaa'iba. Ajaa'ibni maa turre isaa abdii? Naa fiti naan jettee erga waliin dubbadhee ka'eetiin barbaaduun maali? Duruma maana kijibsiistaadha bara. Abdiyyee sanii miti dhis kalaa sanii barbaadu dhee barbaqqaanaayi. Handala idumaan fedhu dhis kalaas fi dalagadha. Naa godhatillee isileen dhiifama dhiini dalagduma takkaan barbaadu fi dalagadhaati. Duruma maa fidi naan jetteedha. Maa dalagadhaa dhisiree dogongoree kalaas maayya. Keef dogongortee? Dura dogongortee akkasuma waan jettee erga waliin haasa'ee ka'ee boodan jedhama amma kana. An dhalaan fedhu ree.